dhaamsa lammummaa, kan dhalootummaa, kan lafee, kan hiddaafoonii, kan dhiigaatii nu faana turaan isiniin ja'a nu hordofaa mee akkamiin nu simattan nu himattan moo nu simattan. Kun qophii xiyyaafannoo aartii Oromootii fi uummata Oromoo. Artistii keenya kabajamaaf jaalatamaa artistii durii fi miseensa baandii gadaa isa turedha. Yeroo ammaaf kana fuula uummataa duraa dhokatee yeroo dheeraadhaaf jireenya baqattummaa kana gaddaaf gadadoo isa keessummeessaa turedha. So har'a arganneeti weellisaa kana gara qophii keenyaatti affeerree jirra. Inni kun immoo baniinsa qophii keenyaati. Itti aansuudhaan immoo artistoota hedduutu dhokatee gara Keeniyaa Naayiroobii kana keessa jira. Itti fufa jechuudha qophiin keenya. So har'aaf immoo artistii keenya jaalatamaa kabajamaa Gaaddisaa Baqqalaa gara waltajjii. Tole Gaaddisaa keenya baga nagaan gara qophii keenyaa dhufteen siin jira. Dhiyaadhu. Sinillee baga nagaan beektanii. Tole gamee Gaaddisaa keenya mee dursa Gaaddisaan eenyu akka ta'e eessatti akka dhalate barkam akka gama artiitti dabalame mee dursa mee hawaasa keetiif Gaaddisaan eenyu akka ta'e mee ibsiif. Egaa Gaaddisaan akkuma Oromoota kaanii ijoollee Booranaa Baarentummaa keessaa isa tokko ijoollee Tuulamaati. Arsii aanaa Digaluutti irratti dhalate. Egaa badii aseensa wayyaaniin booda baandii gadaa keessa seene jechuudha. Manoota akka Habashaatti 86 eegalu jechuudha. Oromoo akka chaansii ta'ee iddoon faazariin koo maatiin jiru waajjira adda bilisummaa Oromoo cinaadha. Oromummaa koollee nama ta'ee jiraachuu koo malee dur kan hin beekne adda bilisummaa Oromoo Gullalleetti na barsiise. Manni keenya achi waan ta'eef yoo barumsa kutaa 2 ta'ee tokko akkasiin baradha. Yoo warri gara iskuulaa na ergan iskuula ofii fedhan nagaa jechuudha waajjira adda bilisummaa Oromoo loola. San irratti yeroo hirphaan faan xiqqaa ta'ee sirbu yeroo nama qobanaa faa sirbu laalaa ture. Yeroo sanitti san booda adda bilisummaa Oromoo biyya yoo gadhiisu deebi'ee waggaa 3 booda immoo 2 booda baandiin gadaa ni yaadadha. Kuma eenyu 1986 akka Habashaatti natti fakkaata 85 eegalanii 86 baandii gadaan seenee yeroo san tilmaama kutaa 3 kasiin baradha. Yoon guddadhe nama waggaa 10 akkas ta'uu danda'a natti fakkaate. Inumaatu artistoonni maqaa wallistoota kana jira baandii gadaa kan baandii bilisummaa jedhan yoo balleessan Gaaddisaa Baqqalaa jedhan cuftuu keessatti cuucee naan jedhu jechuudha. Maaliif wanni cuuceedha? Cuuceen afaan keenya miti. Seefna balbaalii fi urjiin kan barreessaman afaan Amaariffaati. Amaariffaa waan ta'eef Gaaddisaa Baqqalaa jedhan cuftuu keessatti immoo cuucee naan jedhu jechuudha. Namni baay'een cuuceedhaan na beeku. Moggaasa kanallee annaaf kenneetti maxxansiise Haayiluu Kitaabati. Galatoomanii jedha baandiin gadaallee. Isinillee immoo sagantaa kana akkanatti qopheessanii sagantaa bareedaa kana warri mana kanaallee ulfina nu godhanii akkanatti qophaa'e galatoomaa ulfaadhaa galanii keessan dachaadhaan bilisummaa malee homtuu deebisuu hin danda'u galata keessanii bilisummaan nu haa galchu jedha. Tole Gaaddisaan mee hojii isaa jalqabaa yaadata? Ni yaadadha. Mudannoo koo wajjin ni yaadadha. Yeroo sanitti maallaqa qabu ture. Abbaan koo kophee na biteeti. Sagantaan sun akka gootti hin kaawwadhuun ture kophee sana rukaan ture. Baandii Booranaa Baarentummaa dhaabanii Zarii Wadaajii fi Aadam Haaruniiti ijaare. Abbaan koo kophee sammaan kaawwattu naan jedha. An kophee sana nama awwaalaa. Sagantaa Malcaaf lamaa dhufurratti sagantaan haawwatanii hin kaawwadhu. Gaafa sagantaan koo ga'uu kaawwadhe guyyaan suni Gullalleedhaa ka'ee Aamichee lafa jedhamu naannoo Boolee Lukaaniin deeme. Achi galaan hin beeku obbo Alii Adaree jedhamu isaan dhibba naa kennu nan beekaa san boqa maallaqa na guute kanaan yaadata jechuudha. Tole mee Gaaddisaa harti afaan Oromoo keessatti qooda guddaa uummata keessatti jirta. Artii keessatti fakkeenyaaf wallee warraaqsa hedduu qabdan fakkaata. Mee keessaa kan jaallattu mee? Sirba kuwaanis akka malee jaalladhu. Kan inni yeroo sagalee bilisummaa Oromoo irratti dhaga'ee itti gammadu tokko jira. Abaawo malee gooboo koo malee abaawo malee gooboo koo malee an gammachuu qabu. Tole Gaaddimee
hanga fuula uummata duraa dhokatti yookaan xiqqoo wallee irraa of qusatti hangam takkamee? Egaa waan sadarkaa isaa eegee hojjechuuf biyya jiraachuun qaba. Kunuunii qabaachuun qaba. Ergaan biyyarraa ba'ee waan sadarkaa isaa eegullee baatu yeroo maaster pilaanillee sirboota sadeen tokko dalageen jira. Erga naaga amma eegan sirbaan addaa dhaabbadhee gara waggaa sadiiti egeree koommoo ittiin buufa jedhee yaadanii qaba jechuudha. Walumaa galatti sirba 27 dalagdee jechuudha audio. Naannoo sanii. Kilipii toora torba moo? Kilipii naannoo sirba torba akkasii qaba. Tole. So mee biyya namaa kana keessatti jireenya akkam keessummeessaa jira Gaaddisaan? Jireenyi baqattummaa ana qofaaf waan addaati miti. Oromoon na simate Oromoo keessa murradhe. Kana waan ta'eef wanti addaa Oromoo lammii kootirraan addatti na mudate tokko hin jiru. Kana hundas immoo kaafan biyyaa bahu waan hin amanee ba'ee fi annurra mooyyuu itti madaa annurra itti rakkatee laga jiru waan jiruuf baay'ee ittiin jeeqamu jechuudha. Duuba Gaaddisaan amma gara artiititti ni deebi'amu immoo uummataaf waan gumaachatee harkaa qabu qaba. Ina kofalchiiste. Ani jiraa koo miti du'aan koollee waan sirnatti fakkaata gara fuulduraallee namni aartii seene namni hunduunaa dhaga aartii keessaa bahuu hin danda'u. Yeroo mati du'aan kiyyaallee ergatu illee sirbaa jedhe fakkeenyaaf waan asirratti fakkaatu jedhe ayyee asirratti yoo akkas ta'e waggaa sadiif immoo qaama sararraa gottee hojii asirra dhaabbatte kana maaf dhaabbatte maal irraa kennu? Gaaffii bareedaadha. Uummata koo miliyoona 70 fi sirbine malee ofii sirbaatu man jira bakka jirtu jechuudha. Uummatatti immoo guyyaan baasu haala kanaafuu illee sagantaa kana wanti nuti akka qophaa'u gooneef kanuma jechuudha. Fakkeenyaaf guddina uummata keenya Oromootii fi guddina artii keenyaa yoo wal laallu waliin madaba. Kanaaf maaliif jennaan yoo artistiin jabaate artiin keenyaas jabaatti jechuudha. Artistiin garuu uummata alatti uummata keenya waliin jajjabeessin jabaachuu hin danda'u. Inni amma fakkeenyaaf keessumaa keenya har'aa kabajamaan keenya weellisaa akka Gaaddisaan kanaan dura dandeettii isaatiin uummatni hedduun hin beekanii karaa sirbaatiin waan nuti kanaaf gumaachaa ture. Waggaa sadiif immoo sarararraa dhabame. Kanaaf maaliif dhabame maaltu qunname kan akka uummanni keenya dabalee walumaanuu barruu fi yaadnee miira fedhii artii qabaachuun isaa artii jechuun qabsoodha. Qabsoo jechuun as keessatti sirbanii gadi ba'anii sirbuma qofa osoo hin taane artii keessatti dhaamsa meeqa dabarsan? Qabsoos waan hedduu jechuudha. Kanaaf fedhiin isaa sabboonummaa jechuudha. Sabboonummaa wanta jajjabeessuu kanaan qabaa haa jennuuti. Inni hin du'eeyyuu isaa jiru dhiisi. Ammoo jaalateetii miti jechuudha sararraa haa gore. Haala yeroo isa dandeessi. Asirratti ashii dhuga wanta maaltu jira beektaa? Yeroo tokko tokko akka dubartittis if dinqisiifannaa Gaaddisaa keenya nuuf qolchi. Akka dubartittis nuti if dinqisiifannaa dubartoonni keenya waan ajaa'ibsanitti dhiira caala jajjaboodha. Itti gaafatama hedduu tokko baachaa fi hojjechaa jirra. Jireenyi baqaa walumaan keessa jirra. Nutis jireenya baqaa keessa jirra. Walumaan achi biraa dhiibu jira jechuudha. Kanaafi ati gaa tarii maaliif nu dura waa'ee qabsoo keessatti si baandii keessatti qabsaa'ota hedduu tokko wajjin hangaftoota wajjin hirmaattee jirta waan ta'eef tarii hamileen kee waa hedduu tokko keessa dabartee gabbuu mala. Ammoo akkasuma wajjin hojjattee waggaan 3 xiqqaadha. Waggaan 3 xiqqaadha. Nuti ammoo isin caalla akka dhiiratti dubartoonni keenya isin caalla. Asirraa maal jettu? Ani gara kiyyaa warra artistoota dhiiraa hunda bakka bu'uu baatullee kiyyatti ergaa akkasitti kennan turre qophii keenya tana miidhagsuudhaaf mee asheen sirba warraaqsaa tokko mee sagalee fi miidhagdu sanii nu affeeri. Yoona kan waliif birmatanii baafachuun boore dubbiin tuni silaa dhimma lafaa fi lafee jabeeffadhu ganga biyya abbaa. Eesuma dhagaa biyya abbaa korra natti birmadaa jedha qonnaan boorra. Eesuma dhagaa biyya abbaa korra natti birmadaa harargee asirra. Eesuma dhagaa biyya abbaa korra natti birmadaa guddin boora naarra. Eesuma dhagaa biyya abbaa korra natti birmadaa.
baay'ee tokko nama gammachiisa. Egaa qophiin kun kan qopheeffamee fi artistoota Oromoo kan dhokatan akkasuma haala yeroo ittiin qabsoo aartii irraa duubatti jedhan jechuudha. Isaan kana mana keessaa baasnee hawaasa dura fiduudhaaf akkasuma immoo aartii isaanii hojii isaanii akka itti fufaniif gumaacha saba isaaniitiif godhaa turan akka irraa hin dhabne ammallee deebi'anii akka gumaachaniif. Asirratti amma gara keessummaa kenna weellisaa gaaddisaa jechuudha. Ati meeqa kennaaf? Aartiin Oromoo maalirra jira? Ati immoo dhabamuun keetii kun artistoonni Oromoo hedduudha akka keetii kan sarara dhabamanii yoo akkanaan deemne immoo dhuguma aartiin keenya nu dhabaa kana uummanni Oromooillee yaafannoo aartii Oromootiif uummata Oromoo jechuun hagam walquba qabanii hagam addaan fagaatanii jiranii jechuudha. Waan nuti sagantaa kenna jechuudha waan nuti daallatu. Asirratti immoo atillee maal jettaa uummata maaliif sararraati baddee yookaan immoo artistoonni keetii hedduun hin jiranii kan fedhii qabanii aartii Oromoo sana jabeessuuf fedhii qaban garuu sararraa badaniitiin osoo hin fijaalatin akkanaa dhabaman hedduu jira si walumattu. Inshallah fuulduraaf immoo barbaadnee hunda isaaniitu uummata keenyaaf hin dhiyeessinaa isaanirra hubannaa jechuudha isaaniitiin akkasuma immoo kan biyya biraa jiranus bilbilaallee hin dhiyeessinaa. Fuulduraaf akkasitti fufnaa jechuudha. Ati akka keetti akkamiin maalirraati? Maal jettee yaadda? Gaafii bareedaadha. Rakkoon keenya walfakkaataadhuma. Oromoon gabrummaadha keessa jira malee bilisoometu hin jiru. Odoo bilisoomnee jirra ta'e istiidiyoo kana caalutti iddoo guddaatti artistoonni Oromoo bahaa lixaa kaabaa kibbaa giddu galaa hundi kana caalaa wal arginee marii kana caalu boona ture. Ammas immoo akkeen ibsuu barbaade rakkoodhuma gabrummaa nurra jiru santu artistoota keenyallee kan mana fakkaatu dubbii kiyya fakkaatu sanii rakkisee manatti hambise jedhee yaada malee namni aartii seenee keessaa bahuu hin danda'u akkuma duratti jedhe waa'ee dhimma kan shamarranii duratti jetteetti immoo yaadni xiqqoo natti mul'ate ijoolleen shamarran keenyallee tattaaffii godhuu dhiisne yeroo baay'ee nan caqasa ijoolleen biyya arabaarraa galte in hojjetu garuu istiidiyoo filatanii waan sadarkaa qabu hin hojjenne malee sirboota baay'ee hojjetanii akka amaatarii jalaa ta'ee jalaa kufaatu jira. Itti dabalataan immoo namni biraa maaliif aartii irraa fagaate kan jedhan yeroo baay'ee mataa keessa na deemu uummata keenyaafillee nan ibsa. Aartii fi asmaarii addaan baafadhaa hin jedhan. Yoo wallisaan tokko balleesse asmaarii irraa maal eegna kan jedhamu jira. Asmaarii warra masiinqoo qabatee gandara deemu gondorii fi hojjannedha. Nu immoo aartisti malee asmaarii miti. Kanallee uummata keenyaaf itti barbaadatan. Dubbiin kun yeroo baay'ee na aartistii jechuun hundi keessanuu beektu ulaagaalee hedduu qaba. Keessaa shamarranii fi ulfaata ulaagaalee hedduu darbanii achi gahu jechuudha. Kana kanatu fageessa tariitii waan jedhuun qaba jechuudha yaanni jedhama. Dhugaadhaa wallisaa keenya gaaddisaa asmaarii yookaan immoo azmaarii wanni jedhamu afaan Oromoo keessaa hin jiru bakkumaa bu'u. Warra liqeeffatee haasa'u warri waan akkanaa haasa'u gatii Oromoo gatii artistoota Oromoodha jechoota akkanaatiin xiqqeessuu gonkumaa hin danda'an. Seegalee aartii seenaa yaadata gatii aartii hin beekne gaafa gatiin aartiidhaa hawaasaaf galuu dhufa kan beekne qabeeku immoo artistoota Oromoodhaa duubaan jira. Qabeenya qabu qabeenyaan ka yaada gaarii qabu yaadaan hamilee nuti amma wanti nu buuse qarshii caalaa duraanis qarshii hin qabnu qarshiidhaa miti wanti nuti hojjenneefi nyaachuuf hin jiran nuti artistoonni Oromootiin qabsaa'onni isii jiraachuuf sooranna jiraachumaaf waa sooranna malee nyaataaf hin kan uumamnee jiraannu waa hedduu takka mul'ata hegeree saba kanaatiif hojjechaa jirra. Oromoo fi Oromiyaan maal walirraa qaban Oromoo fi Oromiyaan maal walii tahan heddummini saba kanaa hoo akka heddummina isaatiin seegalee gatiin saba kanaa shalagamee jira kanarra qabsaa'uu jirra waan ta'eefi abbaa azmaarii jee hiika isaatu hin beeku kan ammoo yoo na gaafatan warri arrabaaju yookaan immoo azmaarii warra maasinqoo jara habashootaatu gartee hojjame gondareetu gandarraan deebee kadhata malee Oromoon waan akkasii yookaan immoo artistoonni Oromoodha kanarraa guddaadha. Gurtuu lafee dugdaati. Uummata Oromootiifis qabsoo uummata Oromootiifis artistoonni Oromoodha waan ajaa'ibsiif ta'u. Aartii roga hedduu tokkoon utubaa jiran hawaasa kana. Hawaasummaa irratti dalayna. Diinagdee irratti dalayna. Siyaasa irratti dalayna. Kun jiruuf jireenya addunyaan tun jiru jedhamti ittiin jiraattu kana keessaa isa kana keessaan bahu jechuudha.
Tole kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qophiin keenya xumuramne itti fufaa hanga xumura sagantaa keenyatti akka nu hordoftan asumaan affeerraa keenya. Egaa mee Faatii amma gara keetti dhufaa. Mee sirba warraaqsaa tokko bareedaa tokko kan dhiyeenya kana 2019 miidhama keessa gadhiisa. Ni sirba sana kan affeertuun barbaada. Sirba sana baay'ee tokko hin jaalladha. Ajabaka ajaibu Ajaiba ya dubbi bara ya dubbi dara Dambaleen qilleensi farra bubbisee nuraasu farra maal asaasa maal tamsaasa raajii yeroo ammaa akkuma ofitti kaasa birbirsa koore if jalatti muruu siitu ifi jira namoota jiru suma firra waaya dantaa sabaa goron siifi irra waaya gara lammi goru. Maashaallah. Faatii baay'ee tokko gaa sirbi kun beektaa onni irraa waa nama kakaasa. Egaa haala yeroo wajjin wal qabate jechuudha sirbi kun. Haala yeroo qofa osoo hin ta'in qabsoo bara dheeraatii fi qabsoo haga arraa jechuudha. Haga bara warra piippimoo waan akkasiiti maqaan waan qabamu akkaataa dhageenyu dubbii karaatiiti. Qabsoo bara dheeraarraa seenaa keessaa qabsoo baha Oromiyaa kana keessatti taasifamte yoo xiqqaate bakkootaniin allafa maqaa isaanii taasifuni lola dhukaasa guyyaa tokkootii yoo xiqqaate nama 800-900 hanga 1000tti wareegaman jechuudha. Haga qabsoo shindigga warra akka Magarsaa Barii Aanessoo Waaree Atigaa warreen gammoojjii tana bosona Oromiyaa keessatti kaleessa Waaqoo Guutuufaa wajjin gara Somaaliyaa kana gaa'e qabsoodhaaf tarkaanfatanii achi keessatti gaa'umtii fi kutaan gargar hin baanu jedhanii qabsaa'onni shinniggatti awwaalaman achirraa eegalee haga xumura warra amman tana maqaa jijjiirratee dhufee kanatti qabsoo yeroo dheeraatirraa hin hojjenne jechuudha. Yaada kanarraa wanti nu barsiisu seenaati gaafa duraa dabarsee yookaan immoo seenaa artistoonni hangaftoonni tokko keessa dabartee as geesse. Kanaaf asal kanarraa waa'ee baandii gadaarraa xiqqoo waan nu ibsu barbaanna jechuudha. Hawaasa Oromoo gurra buusuufis gaaddisaan eenyu akka tahe akka ifa nu ta'e yookaan immoo qabsoo jajjabina, cimina, cichoomina kaayyoo irratti maal akka tahe nu barsiisa waan ta'eef. Tole Faatii keenya galatoomi yaada kee yaada gaariidha. Oduu sanitti hin ce'in duratti waa'ee fiilmii Eeliyaans xiqqoo irratti dubbachuun barbaada waan xiqqoo waan guddaa miti. Yeroo waa'ee fiilmii isaa kan diraamaa isaa sa'uun kallattiin eessan naqee Eelaan naqe. Eelaan Oromoo mitiiti. Nama Oromoo hin ta'in diina Oromoo boochise jechuudha. Bareedaadha aartiitti cimuudha. Amma kan hin ergachuu barbaade akka Eelaan takkaan nu jalaa hafe atillee takkaan hin hafidha. Dhaamsi kiyya bareedduun tokko kana itti dabalata waa'ee duraanii yoo jennu artistiin duraanii dhuma dubbachuu fi garmalee wal jaalatu. Kan ammallee waliin jaalatan jechuu koo miti. Walii dharraadha. Wal isaan tokko karaa Harargee dhufe jedhu Booranaa Biqilaan dhufe jedhu akka addaa wal jaalatu jechuudha. Yoo wal gaggeessanillee waa kiisii qabdua jedhu har'a waa qabdaa jedhu wal gargaaranii haalaan wal jabeessanii istiidiyoo walii utubaniit wal jiraachisanii wal hojjisiisu jechuudha. Amma yeroo ammaa yoo ta'e garuu kan beeku haalli ijoollee gochuu danda'a. Namni hunduu gara maallaqaa gargaree walii tumsuu irratti xiqqoo laaffatan jira. Hai artii irratti immoo yoo ilaallu dhuguma dubbachuu fi artiin keenya jijjiirama guddaa qaba. Kalees har'as boruus hin dhaabbanne itti fufaa jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo qabsoon keenya chaarteriin boodatti laaffatee hafetti namni abdiin kutatii yoon sobuu baadhu artistii Oromooti. Itti dabalata barataa Oromooti, dabalataanis barsiisota Oromooti jechuudha. Artiin Oromoo qabsoo Oromootiif illee adda dureedha. Walii gargaaru fakkeenya tokko kan yaadadhu. Sirbuun tokko saampila dalaguuf duraan dursee meeshaa kireeffatee maal jedhamaa Finfinneetti ni yaadadha. Saampila hojjettee sanboora mana muuziqaa irraan deemte. Aadam Haaruun waan jedhu keessaa ni yaadadha. Ani garbicha Oromooti meeshaan kun keessani kiyya qofa miti ittiin dalagadhaa nu jedha jechuudha waan yaadadhu jechuudha. Jaalala akkasiitu jira.
haa ammas immoo sukkuumamnee sacuucamnes artistoota gurguddoo sooranne yeroo ammaa gurguddoo qabna artiin keenya gadi hin jenne oluma deemaa jirti jedha yaadi. Isa keenya gaa bajjee gama kana dhuftee qophii keenya irraa qooda fudhachuu keetiif galatoomii siin jedha irra deebi'uudha. Gamee gaaddisaa keenya sirboota kee keessaa sirba niin jaaladheetti tamtu tokko mee hin sirbe irra deebi'uudha. Kan hin jaaladha jedhe duratti sirbe kan uummanni koo jaalatee YouTube irratti namni kumni hedduu laala jedhee waa xiqqoo irraa sin affeera. Watamtau kabata mudiko nandandau kabata mudiko nandandau sabani mudiko nandandau sabani mudiko nandandau watamtau kabata mudiko nandandau kabata mudiko nandandau sirba siyaasatiin beekameen fedha ture uummanni gosa sirba aadaatiin na beeke natti tolaa. Tole daawwattootaa fi kabajamtoota qaalii ilmaan Oromoo qophiin keenya gaa kan hanga ammaa hordofaa turtan asumaan goolabamee jira. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan.